Hermeellaan ifaadhanii maaliif akkana garanatti jabaachuu dandeesse? Ani wanta sitti balleesse nan qabaayee yookaan immoo wanta Abrishitti balleesse nan qabaayee yoo wanta itti balleesse yookaan immoo wanta sitti balleesse qabaadhe dhiifama naaf godhi. Hanga kana hundaa akka nana Abrish wajjin hin taanii fi hanga kana karaa kana hunda deemuu maaliif si barbaachise? Maaloo dhiifama naaf godhi yoon balleesse dhugaa koon jechaara onnee qulqulluurraa jetteen jechuudha. Garuu homaan balleessine Abrish immoo akka Ruuttaa waliin jiraatu waanan barbaadee fi wanti ani barbaade sunillee ta'eera. Kanaafuu immoo wanta itti dhiifama na gaafattuufis hin jiru homaa gochuu hin danda'u jedheen jechuudha. Sanuu akkanatti ishee naaqaa jechuudha. Kana booda Ruuttaa fi Abrish cinaa hin gahini jireenya kee jiraadhu safara daqiiqaa takkaa miti daqiiqaa takkaaf na agarsiisennaan sa'aata akkaan agarsiisennaan sa'aata akkaa miti daqiiqaa takkaaf sin agarsiisu. Sirumaayyuu akkaataan itti inni itti haasa'u baay'ee gadi bu'aa fi gadi bu'aadha jechuudha. Dhugaa rabbii. Nagaallee irraanfannee hordoftoota kiyya kabajamoo fi qaqqaalii nagaaf jaalalli waaqayyoo isiniif haa ta'u. Anis jira obboleettiin keessanii innaa badeetiin jira viidiyoodhaan dhufaa hin jiru. Akkuma beektanii viidiyoo chaanaala kiyya duraarratti dhufaa hin jiru. Kanaafuu immoo asiin akkana hordoftan immoo kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Akkuma argitanii Hermeellaanii waan gootu wallaaltee karaa deemtu wallaaltee wanta fuutu wallaaltee gara kanaan Abrishiin argoon argadhetteeti kan isheen gara ifaatiin dhuftee jechuudha. Gara ifaatiin dhufuun ishee immoo namatti hin tolu jechuudha. Maaliif ifaan yoomiyyuu taananii Hermeellaa wajjin akka hin taane barbaadee miti kana hunda raawwachuu kan akka Abrish manatti deebisuu fi harkatti galfachuu gaheefuyyuu sababa Abrish akka Hermeellaa wajjin akka ta'u waan hin barbaanneef jechuudha. Hermeellaan dogongora guddaa qabdu jechuudha. Abrish biratti eenyu ifaa biratti argamu isheeti jechuudha. Karaa biraatiin yoo ta'e illee karaa biraatiin karaa isaa gara warroota gara Ruuttaa jiran hanga amma sa'aatii kanatti gara Abrish jiran osoo hin taane warroota naannoo gara isaanii jiran irraan akkaataa ta'e wayii mala ta'e wayiitiin yoo argachuuf yaalte malee indee waan nu ifaadha waan ta'eef iyyuu argachuu hin dandeessu jechuudha. Isinii filadhee yaada. Kanaafuu ifaa dhiifama naa godhette jechuun badii balleessite hin qabdu garuu dhiifama naaf godhiin ishee hanga kana hunda wanti nani balleesse maaltu jira isa jedhamu saniif wanti karaa kana hunda isa oofe ana wajjin sababni inni akka ta'u hin barbaanneef maalinni yoon ishee wanti ati laslassetti natti haasoftuuf sababa tokkollee hin qabdu. Ani laslas jedhee sitti haasa'uu barbaade osoo hin taane onnee korreessiin jechaara. Hoo wanti sitti balleessillee jiraate dhiifama naaf godhi. Ani wanta isa jaaladhuuf wanta iddoo guddaa isaaf qabuu fi waanan haadha manaa gaarii nan ta'a jedhee yaadee fi jennaan akkasitti haasa'uun kee Ruuttaan haadha manaa gaarii hin taatu jetteetii kanatti yaadde. Ruuttaan haadha manaa jabduu fi dubartii cimtuudha. Akkas jettee immoo Ruuttaan tuqxu. Isheen Ruuttaan akkasii hin jenne garuu nama akkasii nan ta'a jedhee waan yaaduu fi bakka isaaf innillee miidhama irratti hin argu. Anis immoo ituu gaafa isa argadhe wanta isa miidhafu hin jiru sababa jettu saniidhaaf natti fakkaata. Innaa hanga kana hunda gad of xiqqeessitee akka itti dubbatan ta'uuf boruu ishiitillee kabaja akka hin arganne ta'u kan of taasisaaru Hermeellaa dhaleetan yaada. Maaliif ifaan ishee jaalateeti hanga har'aatitti kan kana hunda taasisaa jiru isheedhaaf yaadee osoo hin taane isheetti daba waan yaadee fi kan hanga har'aatti kana taasisaa jiru. Har'a immoo ituu gara isaatiin dhaqxee Abrishiin argisiisii jechuun qabdu ture. Maal kaleessallee argitee jirta. Kaleessallee argitee habilii irraa kutuuf yoo ta'e immoo ituu obboleessuu kan dadhabeessanii gaafii tokko kan natti ta'e immoo ituu kaleessa deeban gara viidiyoo dhumarratti Abrishii fuudhee bahee ture. Viidiyoo sanirratti kan gara dhumaata irratti fuudhee beessanii Abrish ol deebi'e jechuudha. Ol deebi'e jechuudha. Yoo deebi'uun isaa immoo habiliin irra hin cinne jechuudha. Akkas fakkaata viidiyoon irraa jechuudha. Maaliif Hermeellaa silaa viidiyoon dileedu ture. Chaanaala ifaa irratti gadaadhifamuu malee Hermeellaadha waan ta'eef kan
viidiyoo dalage viidiyoo ጀምሬ jechuu barbaadetini እና kana fakkaataa hundumaafuyyuu viidiyichi isaan har'a ittiin dhufan jechuudha. Ammallee galgala kan ittiin dhufan hin eegna. Chaanaal mukaa ittiin eegin isiniin jedha. Innaa piliis immoo wanta na gargaartan jedhee yaadu viidiyoowwan akkan sa'aatiidhaan fiduu fi yookaan immoo viidiyoo jarri gadhiistu akkan yeroodhaaf fiduu warroonni barbaadan hin dhabamtan jedhee yaadu warroonni akkasii immoo yitu na jajjabeessaa isiniin jedha. Sabiskiraayibii laayikii sheerii naaf gochuu hin dagatinaayi. Innaa immoo yitu warroonni daawwachuu illee hin barbaanne immoo sabiskiraayibii godhaatii chaanaala kana bira darbaan isiniin jedha. Innaa kanaafuyyuu viidiyoon kiyyaa har'aa kana fakkaata. Waan na waliin turtaniif guddaa galatoomaa isiniin jedha. Hanga viidiyoo biraatiin immoo walitti deebinee dhufnutti nagaan naaf turaa. Baay'ee baay'ee.